Barbaadaa yoo gartanii. Ee abuu walaloo jechuun abuu orjinaalaati. Namuu ragaa naaf baha an abbaa walalooti. Ummu walaloon dhabe jarana eessa kutte? Ummu walaloo barbaadutti bar kopheen narraa dhumte. An abuu walalooti wilii hin qabu yaada. Jarana ummu walaloo dafaanatti barbaada. Yaa Akkana, ustaazota akkana. keenya. Ummu walaloo. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Dafaa ijoollee. Ijoollee dafaa immoo tokko ummu walaloo ji'a kottaa gaa warritti warri mu'aaz isinii ta'e. Ummu walaloo ammuma taamaam tarii yaa rabbi. Ummu walaloo fidaa. Yaa ustaazota keenya bakkalcha akka naanaa isin arguu kiyyatti gammachuun koo galaana. Yaa ustaazota qaalii warra gubbaan hangafee guyyaa gammachuu keessan Mu'aaz ni beekaa hafee. Yaa ustaazota qaalii Mu'aaz kun isin yaada bar yaaduma keessaniin halkanii guyyaa aada. Laal isinumaaf jecha dhufe arras halaala. Ustaazan Dhillul Falaah waa'een keessan jaalala. Mu'aaz isin jaalatee gungumaa jiraa laala. Isinirraa maraate akka majnuuna Leeylaa. Markaza Majnua! Fawzaddaa. Allahu Akbar! Abshir naafsi jira abshir. Abshir. Markaza Fawzaddaareyniitti nama hedduut argame. Arra eebba Qur'aanaati gammachuutu labsame. Saalihaa Jabalii fi Zahraa Muhammadiitu Qur'aana khattame. Saalihaa Jabalii fi Zahraa Muhammadiitu Qur'aana khattame. Qashti qushummeen dhufaniimi yaa ustaaza kiyya. Qashti Saalihaa fi Zahraan joollee qashti qushummee. Reefu ustaazotaan qushummee biraan dhiise. Saalihaa fi Zahraan ijoollee qashti qushummee ijoollee rabbii waa hundaan tolchee faayee uume. Egaa qashti qushummee kana isaantu haqa godhata. Rabbumaatu kenneef bareedina haalaa, bareedina bifaa kan akhlaaqaas laala. Saalihaa fi Zahraan arra miidhaganii ittin hafne ijoolleen mushurraa fakkaatanii. Mee ililchinuu fi ilil ilil jennuu mee takbiir mee mabruuk mabruuk jennee isaaniif gammannuu maali cidha qofaaf mabruukiin jedhama? Sanillee yoo tahe itti dhaqqabama. Saalihaa fi Zahraan yoo sanillee tahe ijoolleen qaqqashtiidha. Namni isaaniin malu laal diyaaspooraadha. Diyaasporaallee laal kan Ameerikaadha kan galiin doolaara. Namni sii ta'e anumaaf. Namni isaaniin malu laal diyaaspooraadha. Diyaasporaallee laal kan Ameerikaadha. Kan galiin doolaaraa kan manni viillaadha. Kan tsidaatii dalaguu miti kan hojiin biiroodha. Kan VAT oofu asma cinnaalaakii biyyoota hedduutti kan jaarsisu fooqii kan sa'aan Rolexii kan uffanni suufii kan akka walaleessaa Mu'aaz Rabbiin haa kennuufi. ወይኔ በላቸው። Abbaa fi ዞሮ ዞሮ አይደለም ሰነደ ከኒን ሀደሰና ሀደሰና ጄ ሀደሰና ሰነኒ achi gale gaa'ee taabbaatu anaa galchu katti Allahu akbar. Akkana. Laal kan sodaa rabbii qabu kan akkasiitiin baanaa kan imaanas qabu kan qomti qur'aanaa kan sodaa rabbii qabu kan akkasiitiin baanaa abbaa manaa gaarii rabbiin haa kennuufi yoo qabaatan garuu kanuma qaban sana akkas haa godhuufi. Yoo Saalihaa fi Zahraan baga irra aantan. Saalihaa fi Zahraan baga irra aantan. Badhaasa Qur'aanaa baga badhaafamtan. Coba Qur'aanaatu isinirraa tiifaa. Fuula keessanirraa Qur'aanaatu ifaa. Yaa Rabbi nuu taasisi ahlul Qur'aanirraa. Warra akka hangaasuu dabru siraaxirraa. Congratulation baga gammaddan. Guyyaa eebba keessan bagatti dhaqqabdan. Guyyaa eebba keessan bagatti dhaqqabdan. Saalihaa fi Zahraan. Allahu Akbar. Amiin amiin. Allahu Akbar. Ijoollee miira keessan seenin akka jiru. Sosso'aa sosso'aa. Ah, ijoollee miira Saalihaa fi galchitee bitte. Zahra. Akkana. Saalihaa fi Zahraan amaanaan Qur'aanaa amaanaa jabduudha. Itti fayyadamnaan kan ajrii qabduudha. Lafatti gannaanis adabni badduudha. Eebbifamtoonni keenya isin garuu amaanaa lafatti hin dhiifne, qaamaa fi qalbiidhaan takkaa biraan ciifne, hanga kaayyoon keessan galma isaa gahu bar laffaatiin keessan tasumaan daangahu ee jajjabaattanii baay'ee jabaattanii arra gammachuudhaan kunoorra aantanii Saalihaa fi Zahraan baga gammaddanii congratulation baga gammaddanii congratulation baga gammaddanii. Allahu akbar. Allahu Allahu Akbar. akbar. Baga Allahu gammaddan. Akbar. Yaasullah. Yaasullah inshallah. Warra markaza Fawzaddaaraynii way carraan numa tole arra diggisii teessan eenyuutu irraa oole markaza Fawzaddaarayniif jirra faaya faayarraa way urjiiwwan markaza kanaa numa bareedan arra magariisa ijaaf tolu lalisaa bonaaf birraa gamoo diiniif dhaabbatu faaya warqiin kaabame markazni Fawzaddaaraynii bar ilmiidhaan jaarame Gubbaan isaa daayimandii jalli warqiin kaabame warshaa beekumsa diinii nuura ji'aan faayame yaa sayfii qara lamaa sii gaarummaan yaamame dhaabbanni abbaa qabeenyaa bar hedduutu saamame markazni fawzaddaareenii ammoo diiniin dhaalame gabbina seenaaf tolu isa sammuu nuuf qaru markaza fawzaddaareenii namni hunduu haa baru hinaaftuun markaza kanaa ashkara keessan taatee kosii isinii haa haru. Markaza Fawzaddaareenii bar markaza bareedaa urjiiwwan tokkummaan cimoo akka hadiidaa ustaaznilleen bareedaa kan akhlaaqa gaarii halkanii fi guyyaa numa godhan xaarii urjiiwwan isaanii qaroomsuudhaaf jecha halkanii fi guyyaa kan jiran hojjechaa ustaaz Tamkiin Jabal bar bashaasha namaa waa'ee ustaaz Tamkiin dubbachuu fi ammaa waa'ee ustaaz Tamkiin dubbachuu fi ammaa. Allahu Ustaaz Akbar. Allahu Akbar. Ustaaz Tamkiin Jabal bashaasha koflee seequ kan irraan garre aarii joollee tana barsiisuuf kan akkaan godhan xaarii wajjin gali nama godha bar amalli isaa gaarii Ustaaz Tamkiin Jabal warri gartan naa himaa bifti isaa akkamii isa magaala moo diimaa magaala qallaa akka feerrootti ol dhaabbatu moo magaala furdaadha kan teessumallee guutu moo diimaa bareedaadha kan fagoo nama hawwatu moo kan qallatellee Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. That's moo kan qallatelleen furdanne jiddu galeessa namaa warri ijaan gartan mee wasfii isaa naa himaa. Ustaaz Tamkiin Jabal bira namni akka tasaa yoo oolte namni Ustaaz Tamkiin Jabal bira akka tasaa oole Jimmaadhaa osoo kofluu Finfinnee galaboolee warri gamtaa Dhillul Falaah wallaahi jabeeffadhaa. Kiiloo 60 gad taanaan mataa irratti nuuf ba'a. Kiiloo 60 ol taanaan ani keessaa hin qabu akkasin naaf godhaa. Akkanaa jee yata abbaatu. Anaa ol geessu kanatti yata abbaatu. Dhagaa gaa silumaa dhaquu keessan ture ol na fuudhiif jeen akkana. Allahu Akbar. Hin dhaxxanii Ustaaz isinis. Tamkiin Jabal sirritti nuuf jabeessaa. Ustaaz Tamkiin Jabal sirritti nuuf jabeessaa. Hiyaaboo hin tuffatinaa dhaamsa walaleessaa. Yaa warra gamtaa Dhillul Falaah ani isinitti dhaame. Booda hin waywaatinaa isin jalaa butamee. Booda hin waywaatinaa isin jalaa butamee bareedina isaa kana laal osuma gartanii sirriitti kunuunfachuu tiifachuu yoo dhabdani gaafa isin jalaa butame bakka seentan dhabdanii. Ustaaz Tamkiin yoo ala jiraatellee dafaa alaa ol galchaa. Qabbanti alatti hin dhahin dafaa waa itti tolchaa. Qorri alatti hin dhahin dafaa waa itti tolchaa. Isinuu ni beeytaniimi aannan adiin eeggattan bar isin araadaadha hedduu Kana takka naaf akkana taatan. akkana naaf gala naaf gala. Anaaf gala ustaas sagalee ummataatiin galu dubbin akkanaa. Ijoollee lameen ijoollee tana arra qur'aana barsiiftanii aliif baarraa kaasuun bar ijoollee barsiiftanii guyyaa arraa kana kunoo eebbisiiftanii yaa ustaaz Tamkiin Jabal bar arra siif gammanne arra gammachuu ilmaan keetii nutis ashaqne gammachuu guyyaa keetii laal dhufnee bareechine yaa ustaaz Tamkiin Jabal yaa ustaaza haqaa siitu markaza kanatti nu godhe ja'an maqaa yaa ustaaz Tamkiin Jabal yaa ustaaza kaan gaarii baga itti geessan. geessan gaa guyyaa jazaa xaarii, baga itti nuuf geessan guyyaa jazaa xaarii akkana. Allahu akbar, Allahu akbar, akkaan. Amiin, amiin. Mee amiirota markazaa maqaa isaanii kaafna, dhangaa walalootirraa mee itti dhangalaafna. Amiirri tokkoffaan naan ja'an Fadiilaa Siraajii, amiirri tokkoffaan naan ja'an Fadiilaa Siraajii, markaza keessatti barnuuf taate abdii jechuudhaan urjiiwwan natti dhaammatanii, Fadiilaa Siraaj tana hedduudha jaalatanii, hoggantuu markazaa Fadiilaa Siraaji galatoomisiin jenna, siituu nuuf godhe abdii. Amiirri lammaffaan ammoo Zahraa Muhammadi, hedduu tattaafatti barjabduu namaati. Zahraa Muhammad jechuun tasa qalbiin hirtu, Zahraa Muhammadi tan nu wajjin jirtu, markaza keenyallee isiin nuuf si'eessaa. Zahraa qabaachuun bar hedduudha nu boonsaa ja'an urjiiwwan markaza Fawzaddaaraynii keessaa. Amiirri sadaffaan ammoo Samiiraa Siraaji. Amiirri sadaffaan ammoo Samiiraa Siraaji. Jabduu markaza kanaa yoo jette naa himi, maqaa galmeessine Samiiraa jenneeti, shoora guddaa qabdi markaza keessatti, ciminni isii qofti dubbachuuf gahaadha. Samiiraa Siraaj jechuun bar dhugumaan jabduudha. Samiiraa Siraaj jechuun bar dhugumaan jabduudha. Ammas namni maqaa isii kaasuu Allahu deemu akbar. Allahu akbar. Ammas namni maqaa isii kaasuu deemu barattuu Ruuzeedha, mee walaloon himuu. Barattuu Ruuzeen tuwway nama addaati, markaza keessatti hedduu tattaafatti, eebbifamtoota arraatiif kennaa qopheessitee Saalihaa fi Zahraadhaaf hadiyyaa kennite. Maashaa Allah jenneen laal nu gammachiifte. Galatoomi Ruuzee, yaata haalli gaarii. Galatoomi Ruuzee, yaata haalli gaarii. Ammallee mul'adhuu ifii nuuf daraarii, ammallee mul'adhuu ifii nuuf daraarii.